hayo ummata jalatti hiriiru waan ummata hadursinu arraati oromoo isni boochaa jirti biyyayyu lafayyu bakkayyu garaa laafaaf isni beeka akkatti rasaasa dhawan isni beeka cinaacha dadhabaa diinaa isni beeka akkamitti qofalchiisuu akka wayyaanee danda'an isni beeka akkatti wayyaanee cinaacha dadhabaasii cabsuu danda'an isni qabamu xannoo lola arra qabeenyaa olii ka oromoon qabdu isin qabaachuu keenya wallaalleeti bakka warraan barbaanne bakka warraan arkanne waa barbaadaa turte oromoon wanni harkaa qaban ziqeenni harkaa qaban ziqee ta'uu namatti hin beekamu hanga namni biraa kaayyatee irratti agartu osoo harkaa isinii qabnuuti faayidaa teessan wallaalle osoo harkaa isin qabnuuti isinif fayyadamuu wallaalle badiin ta oromooti teenya wallaala keenya keessanii miti yoonu aartanii jiraattanillee dhiifamu nu godha jeneraal Kamaal Galchuu jeneraal Haayiluu Gonfaa yoo oromotti aartanii jiraattanillee dhiifamu godha nama qabsaa'anii fittinaarani yoo ummata isaa jecha aangoo fi qananii biyya keessaa diinaa wajjin jibbitanii baatan san kawaan isin baataniif isin raanfatee kalee dhagaa isin irratti tare kana itti aartanii mufattanii jiraattanillee dhiifama godha wallaaloo keessanii oromoon hundi tokkoo miti arrammoo bobbaa rabbii ta'e kaamtuu oromoo irratti dalaguun jaalan oromticha qulqulluu haadha oromoo qulqulluu sanii biyya keessaa du'aa jira nuu isin mufachiisee dhiifama nu godha nuu isin balleessee dhiifama nu godha nuu hogguu isin jijjiirama jettanii gabbaatan dhagaa isin taradhee aarannee akka isin kaatanii galman geenya isin godhaa turan oromoon angaafaati dura daangaa cabsitee shanee bira dheeyxeen osoo dhaquu baatee jee akka isaan akkana si godhu ta'an ayinaw joolleeniin akkas bira jee naayiroobitti ni beeyti arraan tana jeneraal Kamaal Galchuu osoo iddachi dhaqu boorana kana dhufe as oromiyaan bilisoomteen jee ture akka waraana serkaa fuudhanii qullaa si baasanii ummata si jalaa qabanii ummata sirra kaasanii ganda si galchanii ka gandaa siin jechuu ta'an gaafa sunaaf galti turte maaliif akka isaan jaarraa godhaniin dhibbaa beeka akka si godhu akka ta'annaaf gala akka fadhee waa si godhani takutte xiqqoodhaa taaftee guddoodha baga lubbuun nuu jiraatte arrammoo qabeenyi nuti qabnu dhaabaa olsi jeneraal Haayiluu Gonfaati isin qabna arra waraana leenjiin barbaanne qeyroo harka qullaa loluu du'uu barbaaddu ta biyya oromiyaa tana bilisoomsuu qoftiin satisfaakshinasii taate biyyaa qabdan ta isinif balleessineef dhiifama nu godha ta oromoon isinif balleessiteef dhiifama godhaaf ummata keessaniif ka'a wareegama kafala kaanu dursa kaanu yaa mukaasa bilisummaan akkas qofaan dhufti qarra isinii ol qabeenya nuti qabnu hin jiru rabbi yoo taate malee rabbii gaditti arraan tana jeneraal Kamaalii fi jeneraal Haayiluu Gonfaa qabdi oromoo ka nama cinaacha dadhabaa diinaa beeku nama istiraatejii waraanaa diinaa beeku nama jabina diinaa beeku nama qaawa diinaa beeku nama akka diinni itti lolu beeku lolchiifachuun teenya turte hin goone amma immoo ni goonaa nukaa abbootiin seenaa fiidoo keessa jirtan abbootiin qabsoo ganamaa qeeroo mataa tuutaa warri taatan har'a urmii rabbi isinii kannee jiraattan qabsoon tun isiniin abuuramte isiniin as geesse hangafa qabsootis
guyyaa jabaatti hangafni ilma xiqqaa fi dura dabarsuun hin hafu. Har'a jaarraan nuti qabnu jeneraal Kamaal Galchuuti. Naaf jaarraan har'a jeneraal Kamaal Galchuuti. Jaarraan nuti har'aan tana qabnu jeneraal Kamaal Galchuuti. Jaarraan nuti har'aan tana qabnu jeneraal Kamaal Galchuuti. Kaanee Oromoon tun jalatti hiriirree deemuu qabna. Naat dursaan dhaabbattee tokkummaan itittuun san dhuftee alaabaa takkaan dhaaba tokkoon hatattamaan nu gabbaan dhaamsa iyyannaa sabaatiin isin dhiyeeffachaa jira. Yaamicha lammiiti. Isin jaamaa jirti harmeen. Isin ol naman qabdu. Tanaan isin jaa dhaamsi kun akka isaan bira ga'u. Sheernaa godhaa. Deebisa akka isaan nu kan nu ta'an abdiin irraa qaba. Jaal kabajamaa Galaasaa Dilboodhaa. Qabsoo Oromoo keessatti wareegamni ati kafalte hangam qabu. Har'a dura viidiyoo kiyya keessatti gaafaatii gabbaatee adda bilisummaa Oromoo lama dalabsite qooda sii kaayeen ture. Viidiyoon san ammallee ni jira. Kabajaa guddaa fi jaalala guddaa na biraa qabda akka nama tokkotti nama haqaati ati. Qabsoo keessatti namni badii ni dalaga. Badummaa miti kalaalamu kaayoo isaati. Kaayoo ta'ee jee balleessaa jira moo niin tolchaaf balleessaa jiraadha kalaalamu. Namni nuti irratti xiyyeeffannee nama niin balleessaaf niin tolchaaf balleessu osoo hin ta'in nama ta'ee jee balleessu. Akka wanni saniif milkooyne godhu akka wanni saniif booda harkifattu godhu irratti xiyyeeffanna malee nama ta'ee kabadiin dalayna hin jiru. Nama ta'ee kada goggoran dalayna hin jiru. Atilleen abbaa ijoollee tanaati. Ijoollee tanaa wajjin tokkoomi itti taa'u. Fakkeenya kabiraatiif ta'e warra aangoo irratti itti duufi. If dura buus ijoollee tana. Tokkummaa itittuu saniin uummata dura nuu gabbee. Urmii jettee tanaan qabsootti laffaatee firiisii arki osoo tarabbii sitti hin dhufne. Osoo tarabbii sitti hin dhufne. Qabsoo dardarummaa keessa fixatte tana. Firiisii arki. Bolayyan kiyya kabiraatis warri jeneraal Waaqoo guutuudhaa atbaa'oon. Isinis bolayyan keenya kana if duratti buusaa. Qabadhaa jalatti hiriiraa tokkoomaa ititaa alaabaa takka qabadhaa. Bilisummaa alaabaa miti tafittu nama. Alaabaan ammaas faajjiidha. Bilisummaa alaabaa tanaa ala qabsoon godhuudhaaf bilisummaa if dhorkuun qabu. Yoon alaabaa tana qabaatte malee qabsoon godhu jee namni bilisummaa if dhorkuun qabu. An akkas na fakkaata namni alaabaa tana malee jaarmaa kanan deeggaru jiru nama alaabaa sanii jecha bilisummaa if dhorku jiruutti hin fudhadha. Maaliif dubbiin ta alaabaati miti? Alaabarra namaa du'e, alaabarra lubbuu wareegame, alaabarra taana gaafa bilisoomte booda uummanni gabbee taan buusaan irraa tana nuu faayaa jaa rakkoon qabdu. Alaabaa birra gatina. Lafuma ta'e san bilisoomsa gaafa bilisoomte booda Oromoon alaabaa isiin akka rarraatuuf barbaadduu ni beekti. Oromoon ni beekti. Jeneraal Kamaal ammaas dirqameeti alaabaa tana akka uumu godhame. Dhiibbaa addaatti godhani. Ammaas fiidoon alaabaa ta ganamaa harkaa qabdi. Ta ganamaa jalqaba jaarraan abbaa gadaa adda bilisummaa Oromoo gaafa uuman bocamtee harkaa qaban. Alaabaa isii fudhachuu ni dandeessa. Oromoon hundi ni jaalatti. Rakkoo miti. No matter what difference keessan dhabamsiisaa. Alaabaa takka qabadhaa. Maqaa takka qabadhaa. Hoggansa tokko jalatti Oromoodhaaf gabbaa jeneraal Kamaal Galchuu, jeneraal Haayiluu Goonfaa, hoggansi Fiidoodhaa, hoggansi Atbaa'oodhaa, hoggansi Abaa'oo Galaasaa Dilboodhaa tokkoomtanii uummata dura gabbaatanii Oromoo guyyaa jabaa kanaatu fadhii teenya akka dhiisnee dhugaan qabsoo nu taasise dhaaba keenya hundaa waa xooyne dhaaba keenya kana deebisne tokkummaa teenya
jirtan yaa doktora Oromo kabiyyaan keessa jirtan akkam garaa jabaatan kanam